Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jirra jirtu Oromootii guutuu addunyaarra jirtan hundi keessanuu arraan tanagaa amma hirribaa kaane karaa mana naddafuutti deemu deemna. Manarraa ka'ee hanga xumuraatti nu daawwadha isiniin jenna isiniin jaladha isin kabaja. Let's go isiniin jira isin affeeree jira. Kun egaa amma hirriibarraa kaanee siree afachaa jirra. Hanga dhumaatti nu hordofaa isiniin jenna. Warreen chaanaala keenyaaf haaraatti dhuftan subscribe godhaa, like godhaa, share godhaa. Maali viidiyoo hedduu viidiyoo namaa ilaaltan hin beeku Oromoon tiyyaa hin beeku Oromoo tiyyaa wal guddisuu qabna. Isiniin jedha isiniin jaaladha isiniin kabaja. Hamma dhumaatti daawwadhaa isiniin jedha. Amma hirribaa kaaneeti gaa basi siree afachaa jirra. Siree boodaan hanga xumuraatti daawwadha isiniin jenna. Siree afannee achi boodaan nadaafaa taane seenna achi boodaan faxara kana godhanna inshaallah. Hanga dhumaatti akkan hojii turtan abdii guddaa isinirraa qabna isiniin jaaladha isiniin kabaja Oromoo tiyya qaali. Wal jajjabeessuu aadaa haa godhannu. Maali wal jajjabeessuun beeknu beektaa Oromoon teenye tuni. Wal jajjabeessaadha. Like godha, share godha, subscribe illee godhaadha. Maali isinirraa waa takka hin nyaatu, subscribe yoo nu gootan, like yoo nu gootan, maaltu isinitti hanqata jettaniiti. Wanni isinitti hanqataa hin jirtu, wanni isinitti irrataa hin jirtu. Like nu godha, share nu godha, subscribe illee nu godha rakkoon qabu. Akkasii hanga dhumaatti nu daawwadhaa isiniin jenna. Let's go isin afeeree jira. Akkasuma wajjin mana xaragannee faxara keenya dabarree jirra. Faxara godhachaa jirra jechuudha. Achi booda ammallee qadaddabarra jechuudha. Hamma dhumaatti nu hojii tura isiniin jedha. Amma ruuza yani ruuza adii adii osoo hin ta'in ruuza xiqqishoo lukkuu itti godhe ruuzuma isa bichaa akkanuma nyaatamu jechuudha. Hojjechaa jira. Ruuza kana booda ammallee qadaa eegalaa qadaallee haga dhumaatti na wajjin nyaadhaa isiniin jedha isiniin jaalladha isiniin kabaja. Oromoo tiyya qaali baga jiraattanii ergeessan isiniin jedha isiniin jaalladha isiniin kabaja. Ammoo kan nu jajjabeessu aadaa godhadha isiniin jenna isiniin jaalladha isiniin kabaja. Akkasitti na wajjinis nyaanyaachaa na wajjinis godhaa nallee gargaaraa isiniin jedha. Let's go. Maxbaxa ofirraa naddafaa jira jechuudha. Maxbaxa kiyya eegaan naddafadhe booda faxara godhadhee maxbaxa kiyya naddafadhee qadaa galuu deemaan hojii tura. Taa'ee nafseetooti hin mufachiifnu mooti, hin mufachiifnu mooti, haadachaa nuutu booti. Taa'ee nafseetooti hin mufachiifnu mooti, hin mufachiifnu mooti, haadachaa nuutu booti. Yeroo nan muraadde tawbaaf kha'imaara, yerumaa masmaara khayrii seene maara, nafsiyyaan dadhaabe hammeenya jirjeera, khayriif hin jirjeertu kanaatu na jiira. Maa karaa deebiite seentaa dogoggoora, osoo beektuu amre waan bu'aas hin qabne, osoo beektuu gocha boruuf sin fayyaanne, ittuma qajeelta osoo walin taane, dadhabee arraarraa laali bakka seenne, dadhabee arraarraa laali bakka geenye. Taayyaa nafseetooti hin mufachiifnu mooti, hin mufachiifnu mooti, haadachaa nuutu booti. Booddeen dhuma nama galmi saachuuma, galmeen gocha keeti guyyuu barreeffama.